nagaa waaqayyoo siif haa ta'u jecha maqaan kee eenyu jedhamtaa eessarraa bilbilta? Maqaan koo Abazaash Balaa Mihireen jedha. Tole eessarraa bilbilta? Arsii Addaa Fuudee Sammaa Roggabee. Tole waaqayyo maal siif godhee maal dhugaa baata? Kanaan dhugaa ba'u Eeyyee duraan dursee kintaarotii luka kootii fi eeyyee harka koo gidduu jiraayyuu ture. kintaarotiitu jechuudha. Eh, Tole Kanaafuu luka kootis gizee jedhu na waraana yeroo itti jedhu jechuudha. miilla kee jala jechuudha moo kara Gidduu miilla kee gidduu? harka koo bitaa gidduu fi miila koo mirgaa gidduutti iyyuu. Eeyyee Egaa siistariin koo ifa fayyinaa deemtee turte. eeyyee Zayitii ifa fayyinaa naa fiddee dhufte. zayita dibataa jechuu. Tole Akkana na dhukkuba harka kootis walitti qabachuu hin danda'u ture. tole Akkanatti itti agarsiisnaan bakka kana dibadhu amaniitoo dibadhu xallayitoo naan jette. tole Eeggassan xallayaanis dibadhee tole hakiinis dura deemee ture. mana yaalaa deemtee turte jechuu. Mana yaalaa iyyeen. Tole Eeggassan harki kee gidduutti ba'ee kuniin kan fayyuu hin danda'u akka ta'a. Mee maraafuu qorichatti sii godhanaan jedhanii. eeyyee Qoricha harka kootitti naa hidhanii kiniin illee marfee illee naa kennan turan. tole Inni wanta akkayyuu naa gochaa hin jiru wanta akkayyuu na fayyadne tole achi booddee zayitii dibataa kana xallayee dibadhee tole eegasanii wanta akkanarra hin jiru amma narraa badeeraa waaqayyoof galanni haa ga'u naa galateeffadhaan isin jedha. waaqayyoof galanna ta'u amma inni quba kee gidduu jirus inni luka kee irra jirus guutummaan isaa badeera jechuudha. Wanta akka hin jiru wanta akka badeera bakka duraanti ba'eeyyuu hin beeksisu. Amma lafti isaa iyyuu hin beekamu. Hin beekamu wanta akka hin jiru galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Namooti maal jedhu warri kana duraan sirratti beekanii maal jedhu firoonni keessa ta'u maatii keessa ta'u maal jedhu ree? Amma waan tokko illee sirra hin jiru jechuudha. Amma waan tokkoyyuu narra hin jiru. Waaqayyos akka ittiin sirraa kaasee qaama kee irra dhukkuba jiru kan sirraa balleesse kanaan maal jetta ree? Waaqayyoo galanni isaaf haa ta'u ani fayyeeraa kanaafuu namni akkanatti dhibamu namni akka kiyyaa rakkataa jiru kunis ifa fayyinaa kanatti dhufe akka fayyuun barbaada. Tole waaqayyo si haa eebbisu.